Kopesuma biro konna oromiyatin konnan bultoonni godina harargee lixaa aanaa gammachiis 111 ta'an muuxannoo daagaa hidhu konnan bultoota godina shawaa lixaa aanaa dandiif akka qoodaniif affeeramanii sulula haroo dandii irratti hojii misooma sululaa 71 turuu eegalaniiru. Qonnaan bultoonni godina Harargee lixaa aanaa gammachiis irraa dhufan milkaa'ina Harargeetti daagaa hidhuu irratti qabnu buleewwan keenyaaf hojjennee agarsiisuun qabeenya Oromiyaa kunuunsuun faayidaa irraa akka oolu gochuu keenyatti gammanneerraa jedhan. Kunis aadaa fi duudhaa Oromummaa irraa kan dhaalamedha jedhan. Kana haroo akkana tiimni yookaan lolaan dhaqee akka waan kana hin goone maddi isiin goggogaa yookaan immoo yoo guute miidhaa uummata Oromoo irraan gahaa safara naannoo san jiru balleessa yookaan qabeenya isaanii jalaa balleessa jenneetti achirraa gurmoo'ine jechuun. Akka aanaatti akka araddaatti oolleedhaan ijaaramne tokkummaadhaan ijaaramne asitti dhufne jechuudha. Safuu fi aadaa qabna. Aadaa wal gargaarsaa qabna. Aadaa waa wal barsiisuu qabna. Muuxannoo qabnu kana isaaniif dabarsinee akka jiruu fi jireenya hiyyummaa keessaa uummanni Oromoo dhaabu jennee barnoota qabnu nutis isaan barsiifnaa muuxannoo gaggaarii waan qabnu isaanii dabarsinaa. Harargee lixaarraa dhufnee as keessatti dhufnee misooma kana agarsiisuun. Tokkummaa keenya agarsiisaa jechuudha. Qonnaan bultoonni naannawaa haroo dandii ooyiruun isaanii misooma sululaa misoomaafi jiru dhiqamni biyyee oomisha isaanii xiqqeessuu fi lolaan biyyee harootti naquun rakkoof nu saaxilaa ture jedhanii akkaataa daagaan itti hidhamu bifa kanaan hin beeknu ture kun barumsa guddaa nuuf laateeraa jedhan. Kan akkanaa immoo nagarree takkuma. Kan akkanaa nagarree nuti hiriira wayii kunnaayyuu duraanii amma kan makkanaatu nagarree alamii akkanaa. Baay'ee itti gammadeen jedhan muuxannoon irraa fudhachaa jira baay'ee. Haalli isaan itti hojjetan gurmuudhaan hojjechaa jiruu kan hin dhaabbanne ta'uusaa haalli meeshaa isaanii illee haalli muuxannoo itti kennan illee hundumatti illee biyyoon isaa akkatti taa'u akkatti lafa seenu akkatti illee biqiltuun achirra dhaabbatu oomisha achirraa argamu illee ammallee hubannoo argadheen jiran akka kootti. Bulchaatti aanaa bulchiinsa aanaa dandii Dr. Guddataa Araarsaa qonnaan bultoota kanneen galateeffatanii misoomni sululaa kun bakka piroojektii ikkoo turizimii haroo dandii irratti gaggeeffamuun isaa faayidaa hedduu qabaa jedhaniiru. Misoomni sululaa baroota hedduu hojjetamaa ture garuu toora xiyyeeffannoo keessa galee bara kana addatti ikkoo turizimiidhaan wal qabatamee hojjetamuu isaatiif akka aanaa dandiitti hoggansa aanaa uummanni aanaa dandii xiyyeeffannoo addaatiin bahee deeggaree simatee wajjin hojjechaa jira jechuudha. Waajjira qonnaa godina shawaa lixaatti dursaa garee misooma sululaa fi kunuunsa bosonaa kan ta'an obbo Gazzaa Hanyiqnaat qonnaan bultoonni waan argan irraa muuxannoo fudhachuun babal'isuuf qophii qabu jedhan. Hojiin kana duraa teekinooloojiin naannoo kanatti hojjechaa turre daagaa biyyoo adda addaati malee daakaa diriiraa yookaan xarapheezaa kana naannoo kanatti muuxannoo isaas baay'ee babal'atee hin turre. Taa'umsi lafa isaa uumamaan hin jiru isaayyuu dirqaman hojiin kun akka babal'atu waan taasisu ta'uu isaati kan agarru. Iddootti argamnu kun aanaa dandiyaa ta'u malee bukkeedhuma kanatti aanaa naamboo jira. Bulchaadhumti aanaa naamboo waajirri qonnaa naamboo geejjina naamboo naannoo kanatti amma dhufanii hojii kana ilaalanii deebi'anii bukkee kanatti maan hojjetamne jedhu fedhiin sun otoo aanaa keenyas naannoo kanatti hojjetame hawaasni keenyas kana babal'isan jedhu gaaffiinsaallee har'umallee iddoo kanatti hooggantoonni argamanii gaaffii kana dhiyeessaa jira. Biiroo qonnaa Oromiyaatti ogeessa qonnaa fi qindeessaa sagantichaa kan ta'an obbo Abdallaa Bakar milkaa'inni hojii misooma sululaa Harargeetti argame godinaalee birootti akka babal'atuuf hojjetamaa jira. Kunis qabatamaan qonnaan bultoota bakkaa bakkatti hirmaachisuun muuxannoo akka waliif qoodan taasifamaa jira jedhan. Hojiin kun akkamitti akka hojjetan uummanni kun hojii kana akkamitti akka hojjetu barumsa asitti leenjii kenninuuf caalaa muuxannoo guddaa fudhatanii sachii deemanii akkasumattis hojii kana bara naami ka eegalle hawaasaa kana bara dabrees aanaa aadaa irratti ganna dankaa irratti eegalamee jira. Kanaaf hawaasni Oromoo wal keessa deemee kana bichaa miti kashawaati illee achi dhagaa jechuun muuxannoo inni qabu Oromiyaa keessaa dhiqama biyyeetiin wal qabatuu fi dhaabbii biqiltuulee adda addaatiin wal qabatu muuxannoo aanota shawaatiif akka kennamu. Dabalataanis haroon dandiis bakka turizimii ta'uu isaatiin hojii misooma sululaa faayidaa hedduu qabaa jedhan obbo Abdallaan. Keessaa iddoon kun iddoo qulfiidha jedhamee ilaalama. Layinii kun sirriitti gaafa hojjetametti turizimii addunyaa harkisaa diinagdee guddisa jechuudha. Diinagdeen guddata jechuun aanaan kun guddate aanaan kun Oromiyaan guddata biyyattiis Itoophiyaa illee akkasi guddamuu danda'a jechuudha.